Harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota maatii hambaa miidiyaa. Kanaan dura hambaa miidiyaa irratti sagantaalee garaagaraa isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Amma immoo sagantaa isin itti bu'aaraa irraa barattan sagantaa mata dureen isaa Gilgaala jedhu tokko qabannee isiniif dhiyaannee jira. Egaa sagantaa kana keessatti namoota tokko gaaffii gaafannaa nu wajjiniin turan afeerraa keenya qopheessitee qindeessitee kan isiniif dhiyeessitu Andree Hobboot Bulchaate akkasuma ogeessi kaameeraa keenya Oliyaa Taakkalee nu faana jira. Nu waliin tura, turtii gaarii. Isa jijjiiruu barbaadda? Ofii kee qofa irratti hojjettaa garuu? Ofirratti. Innaa ደግሞ namoota hamaa biyya lafarra
ለምት atau Ande membe ko Membe ko doga. lagi sih membetu gak fasam. Ara membe ko. Mungkin bayana tumfakaza garu lagi. Silma memang. Bayana
kufeessin cabu wanta nuti har'a goonutu ta'a waan ta'eef bara jiraannu keessatti waan gaarii haa goonuun immoo gamanumaan dhaamsa keenya. Adaamaa haga Naazireet gidduu fageenyee jiru kiiloomeetira meeqa ta'a kan jedhuuf immoo Adaamaa fi Naazireet magaalaa tokkumadha. Inni shanaffaan immoo aannan ishee dhugamee foon ishee kan hin nyaatamne maal isa jedhuufi aannan ishee yeroo hundumaa dhugne kan guddanne namni hundumtuu kan dhugaa guddate haadhadha. Foon ishee immoo tasuma kan hin nyaatamne kanaaf deebiinsaa haadha jechuudha. Inni xumuraa immoo hanqaaquu ja'an qaba lama nan cabsee lama nan bilcheessee lama nan nyaadhe hanqaaquu meeqa naaf isa jedhuufi hanqaaquu 4 tafa. Innis hanqaaquun jalqaba gaafa nyaatamu hin cabaa hin bilchaata ergasiin booddeedha kan nyaatamu waan ta'eef kana fakkaata ture. Turtii qabaannetti akkasuma bohaaraa turtan homaa shakkii hin qabnu. Akkasuma yuutuubii keenya kana hambaa miidiyaa subscribe gochuun sagantaa keenya gilgaalaa tokko jennee jalqabnee kana yeroo hundumaayyuu sa'aatii kanatti akkasiin daawwattan isin affeerreerraa yeroo hundumaa filannoo keessan nu godhadhaa. Qopheessitee qindeessitee kan isiniif dhiyeessite Andree Woot Bulchaati ogeessi kaameraa koo Oliyaa Taakkalee na wajjiniin jirra yeroo gaarii.